Akkam jirtu hordoftoota chaanaalii FG Art TV nagaa keessanii akkam amma waan tokko akka wajjin ilaallu barbaadanii annis karaa fayyaadhaan wal qabateedha. Baay'een keenya kan beeknu mata dureen isaa aarii kan jedhu ta'ee baay'een keenya kan beeknu baay'een keenya kan irratti argamu baay'een immoo amala nutti ta'e sa'aatii ta'e kan aarruu fi baay'een keenya immoo ganama ribarraa kan kaamu kan aarru jiru aarii jechuudha. Mata dureen koos nutti ni jira aarii mata duree jedhu angarseedhamu jechuudha afaan Ingiliffaadhaan. እና aarii jechuun waan biraa miti. Aarii jechuun dhukkubas miti. Aarii jechuun clinical condition jedhamee waamamu miti. Aarii jechuun miira fiilingii nama tokkodha jechuudha. እና saayintistoonni baay'ee akka jedhanitti aariin nama fayyaa tokko dha. Namni sun fayyaa ta'uu kan ibsudha jedhu. Namni tokko fayyaa ta'uu isaa kan beekamu aariidhaan. Sababni isaas namni tokko gaafa aaru waan tokko yaaduu isaa ibsa. Namni tokko waa yaada jechuun immoo sammuun isaa hojjechaa jira jechuu ibsa. Kana jechuun kan nuuf raggaasisu namni tokko fayyaa ta'uu isaa jechuudha. Haaluma kanaan wal qabatee aariin maali? Aariin kan jedhu jira. Tokko dhukkubadha. Dhugumadha dhukkubadha. Garuu dhukkuba aarii kana dhukkubatu hin ta'in aariin karaa dhukkubaa. Aariin dhukkuba miti. Ammayyuu irra deebiin jira. Aariin dhukkuba miti. Garuu karaa dhukkubaa ta'uu danda'a. Fakkeenya fudhannee yoo ilaalle namni tokko sa'atii aareerutti waan baay'ee keessa galuu danda'a. Isa kana achumatti yoo dhiisne iyyuu garuu aariin dhukkuba karaa kamii ta'uu danda'a isa jedhuuf aariin sun yookiin immoo fiiliingiin namni sun mul'isu moodiin nama sanaa yoo haala cimaa fi haala ol kaadha haa angarseedhamu jechuudha. Yoo isaan ol ka'e aariin sun deebi'ee abbicha yoo olaantummaa isaa jala gashatee jechuudha. Yookiin immoo olaantummaa yoo nama sanarratti aariin sun argate namni sun kan inni abboomamu aarii sana argateef kan jala galuu danda'a yookiin dhukkubatti jijjiiramuu danda'a jechuudha. Haaluma kanaan wal qabatee aariin dhukkuba akkamii fida? Rakkoon aarii maalidha? Bu'aan aarii maalidha? Faayidaan isaa jechuudha. Faayidaa jennee waan namtiire bu'aan inni qabu maalidha kan jedhu jira. Innaa kana gaafa laallu aarii jechuun karaa lama ilaaluu dandeenya. Innis nan paatoloojikaaliidhaan ilaaluu dandeenya. Nan paatoloojikaaliidha jennee gaafa waamnu dhukkuba kan hin taane jechuudha. Paatoloojikaalii gaafa jennu karaa dhukkuba ta'e jechuudha. Karaa keessa keenyaan wanta nu miidhu fiizikaalii keenya kan nu miidhuu danda'u karaa keessaa jechuudha. Amma nan paatoloojikaalii gaafa ilaallu bu'aan yookiin wanta inni irraa nu ga'uu danda'u aariin maatii diiga. Maatii diiguu qofa otoo hin taane immoo hariiroo nuti nama wajjin qabnullee baay'ee hir'isa. Namni tokko aaraatu itti hidhannee beektonni keessan jiru. Muudii nuti wajjin haasa'u yookiin miira nuti wajjin haasa'u baay'ee gadi bu'a. Hariiroo nuti nama wajjin walii qabnu baay'ee qannasaa jechuudha yookiin gadi bu'aa jechuudha. Haaluma kanaan wal qabatee karaa biraa immoo nuti ilaalcha namaaf qabnullee baay'ee gadi aanaa ta'a. Baay'ee jechuudha baay'ee. Naa kun nan paatoloojikaaliidhaan karaa dhukkubaatti akkamitti taasa jedhu gaafa laallu immoo aariin jalqaba irratti dhiibbaa dhiigaa fiduu danda'a. Dhiibbaa dhiigaa akkamitti fidaa? Karaa akkamiin fidaa? Maaliin fidaa isa jedhu irratti ilaaluu dandeenya viidiyoo kosattaan irratti. Amma garuu dhiibbaa dhiigaa fiduu akka inni danda'u sirriitti barbaada. Darbee immoo blood pressure isa jennee waamnu jechuudha dhiibbaa dhiigaa. Kanarra kan darbee immoo kan inni fiduu danda'u dhukkuba garaachaa yookiin hepatitis kan jedhu fiduu danda'a. Darbee immoo dhukkuba onnee heart disease kan jennee waamnu fiduu danda'a. Kan kana fakkaatan baay'ee fiduu danda'a. Kana jechuun dhukkubatti jijjiirame aariin sun. Ammayyuu aariin sun dhukkubatu hin turin garuu gara dhukkubaatti nu hir'isa. Guyyaa baay'ee gara waggaa baay'ee yeroo murtaa'e dureeshinii yeroo murtaa'e booddee aariin sun gara dhukkuboolii kanatti jijjiiramu. Dhukkuboonni sun maal akka ta'an immoo viidiyoo koosa ta'an irratti karaa biraa ilaaluu dandeenya jechuudha. Naa kan nutti aanee immoo kan jiru maalidha? Aarii kana akkamitti dhiisuu dandeenya? Yookiin immoo aarii kana akkamiin dhiisuu dandeenya? Akkamitti nu dhiisuu danda'a kan jedhuu fi mala saayinsaawaan gaafa laallu jiraachuu danda'a niibi. Qorichi dipireeshinii akka nurraa kaasu qorichi baay'ee jiraachuu danda'u. Garuu karaa qorichaa dhiisnee amma noormaali karaa gaafa laallu jalqaba irratti gaaffii ta'e akkasiin hubattanii barbaada. Gaaffichis maaliif naara? Aariin koo na fayyadaa? Eenyutti naara? Bu'aan isaa maali kan jedhu sirriitti yaadu. Yeroo kana yaaddanitti wanti isin keessa dhufu yookiin aarii keessan keessaa isin baasu dhufuu danda'a jechuudha. Kanaaf jalqaba irratti aarii bu'aan qaba.
Sababni isaas namni tokko gaafa aarii aaru waan tokko irratti hundaa'e jechuudha. Waan tokko yaadee waan sana dhabeetudha. Waan sana gatii dhabeef garuu aaruun isaa bu'aa akka hin qabne isinitti himuun barbaada. Sababni isaas waan sana argachuuf yookiin wanta inni hojjechuu qabu qaba yookiin karaa wanta inni barbaadu sana argachuun irra deemu jira namichi sun. Isin jala jedhee yaadaan. Kanaaf maal gochuu qaba namichi sun aarii sanatti yeroo isaa fixuuf maal gochuu qaba karaa wantichi barbaadu deemu. Sababni isaas biyya lafaa kanarra dhalli namaa gaafa jiraatu wantoota an qaba jedhee itti amanamu sadii qaba. Sammuu isaa, yeroo isaa fi hariiroo inni nama wajjin qabu. Yeroo isaa irratti gaafa hundoofnee ilaallu namni tokko aarinnaan yeroo isaa dhumaa jira jechuudha. Akkuma umurii gabaabsa jedhanii haasa'amu akka kanaatti jechuudha. Innaa kanaaf aarii kana dhiisnee namatti haaruu dhiisnee umuriin keenya akka dheeratu warreen barbaannu jechuudha. Nagaadhaan fayyaadhaan namoota bebbeekamoo hiriyoota keenya hundumaa wajjin nagaadhaan fayyaadhaan akka jiraannu dhaamsa koodha. Sababni isaas gatii ija balleessu jechuun addunyaa keenya jaamsu jechuudha. Sadhutti immoo dhukkuboota baay'ee anis nan dubbisaa isinis immoo dubbistanii maal jettanii walitti himaa koomentiidhaan natti himaa wanta sirreessuu qabu waan baay'ee natti akkasin natti himtan na caalaas beekaa akkasin taatan nan amanaa akkasin na gorsitanii barbaada waan adda addaa akkasin karaa koomentiinaaf laattanii barbaada chaayinaalii teelegiraamii koo yoon barbaaddu illee FG Brava jettanii sarchi gootanii na argachuu dandeessu. Subscribe gochuun dagatinaa galatoomaa.